Nagaan nu bulche, nagaan nu haa bulchu. Bulchee qe'ee nagaatitti nu haa galchu. Biyya nagaa nu haa godhu. Qe'ee kan abbaa haa godhu. Godhee fiixa nu haa baatu. Xinnaan keenya haa guddatu. Guddaan keenya nu haa bulu. Akkanumatti wal jaalatee nama wajjin jiraatu nu haa godhu. Kunoo dargaggoon keenya aadaa isaanii kaasuudhaaf akkanatti marsanii tola hojjetanii hojjetanii waan akkanumatti waan isaan wajjin haa eegu. Sabni isaan haa eegu. Ee gammachuu keenya argachuu haa isaan haa godhu. Hunda keenya nu haa godhu. Nagaan nu oolchi, nagaan nu Waaqayyo kunoo seera keenya seera nu jalaa bade seera kana seera eebbaa seera Waaqayyo Waaqayyo tokko taasisee tokkummaa isaa irratti abbaa biyya isaa waan yaadu waan garaa keessa yaadu yaadni Oromichaa, yaadni Booranaa Barantuu, waan Maccaa Tuulamaa, Waaqayyo, waaqni gadaa shanii, waaqni gadaa shanii, Waaqayyo waan si yaaddan, waan si barbaaddan gara fuulduraa karaa sinii aree, karra sinii banee Waaqayyo tokko sin haa taasisu. Aannaniif garaa ta'a, damma ta'a walitti mi'aa, shittoo ta'a walitti urgaa. Oromoo Waaqayyo waan biraatii miti tokko sin haa taasisu, abbaa biyyaa sin haa taasisu, jiraadhaa, ulfaadhaa, waan akkanaa waan bareedaa kan waan maqaa maanguddoo galatoomaa. Wanti isin gootan tokkummaa Oromoo irratti raftanii kaanan gosa bartee dhagaa oduu walitti tokkummaa Oromoo irratti hojjedhaa nagaan galaan Waaqayyo nagaan nu oolchee nagaan nu haa bulchu. Ijoollee kun dargaggoo kun haa guddatan. Qeerroon kun haa guddatu. Haa dagaagu. Biyya akka dhaabbatu haa ta'u. Biyya akka biyya haa ta'u. Jireenyi isaanii haa dagaagu. Biyyi akka biyyaatti biyya nagaa haa ta'u. Naannoo Oromiyaa keessa iyyuu achiifamee ture achiifame kan keessaa amma xumuraatti Waaqayyo haa baasu. Haa baasu. Yoomumaa yoomumaa Oromoon Oromoodha. Oromoon gowwaadha. Gowwummaan ta'uu kan gadhee osoo hin ta'in kan nageenyati. Nageenyi keessatti haa dagaagu. Ijoolleen kun haa guddatan. Kan bara dhufu haa kufu. Akkanumatti taanaan dhaabbatin daangaan qabatin daangaan isaa dagaagee Oromoon kan jiraatu guddatu haa ta'u. Waaqayyo tola nu yaa kennu, jireenya nu yaa kennu, waliigaltee nu yaa kennu. Waaqayyo afaan keenya tokko nu haa taasisu, Oromoo tokko haa taasisu. Ani eebban beeku baay'ee Waaqayyo kana naaf immoo taa guutu kanuman jedha. Akka isaan jedhanan jedhan of galchaa. Akka isaan jedhanan jedhan of galchaa. Hayyee hayyee waaqa uumaa waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa leemboo garaa taliilaa waaqa gadaa Oromoo waaqa Booranaa waaqa Baareentuu waaqa Ciicoo gurraatti waaqa Bokkuu gurraachaa si kadhannaa as nutti garagari nu dhagayi waan nu si barbaannu nuu guutu. An nagaan nu bulche nagaan nu haa oolchu biyya nagaa nu haa oolchu hamaan addaan nu haa oolchu tolaan wal bira nu haa oolchu. Waaqayyo kunoo bara kana bara nagaa nuuf haa godhu. Bakkalchi bakkee haa ta'u, bakkeen nagaa haa ta'u, adamoon deettii haa ta'u, duulli dannaba haa ta'u. Kunoo bara kana qeerroon keenya jabaatee raawwatee dhiiga isaa gadi dhaqee namsee isaa baasee qeerroo fi qarreen akka sadarkaa kana gubbaarra geenyu nu godhe. Waaqayyo qeerroo keenya nuuf haa bulchu, qeerroo keenya nuuf haa guddisu, qeerroo keenya nuuf haa guddisu, qeerroo abbaa biyyaa haa godhu. Dhiiga isaatii fi namsee isaatiin bilisummaa uummata kanaatiif xaare abbaa taayitaa isaa haa godhu, abbaa qabeenyaa isaa haa godhu, fayyaa isaaf haa kennu, qabeenya isaaf haa kennu, adda isaaf haa kennu, addunyaa isaaf haa kennu. Waa takka wanti isa fuuldura jirtu jalan dhaabbatin, jalan dhaabbatin, aamoo, aamoo, mee harka wal qabadhaa, harka tokkicha, harka tokko, harka wal qabadhaa, harka wal qabadhaa, harka qabadhaa hunduu, harka wal qabadhaa. Barri kuni bara haraaraati, barri kuni bara haraaraati, bara walii dhiisanii, walii dhiiftanii hundi keessanuu, walii dhiifnee garaa qulqulluudha. An darbe bishaan haa nyaatu, kana booda obbo Obboleeyyanii kana booda garaadhaan walii aannanii aannaniif garaadha waliif dhiifne. Waaqayyo toltuu isinitti haa dhiisu. Rabbi toltuu isinitti haa dhiisu. Isin haa moosisu. Nullee wannuma barbaaddan duchaa isinitti dabarsinee isin duukaa akka hiriiru Rabbi nu haa qarqaaru. Rabbi nu haa qarqaaru. Bakkalchi bakkee haa ta'u. Bakkeen nagaa haa ta'u. Yaa jarana, kinoo amma tana argachuun kun wanna salphaa miti. Kana booda garuu ani itti bal'ifatee hojjetatu abbaadha. Harka teenya seenteerti. Ganaa fuuldura tana immoo teenya ta'uu ishii kan mirkaneeffannu booda kana. Biyya kana abbaa biyyaa haa godhu. Biyya kana abbaa biyyaa haa godhu. Dhugaan tulluu haa taatu. Dharri sulula haa taatu. Waaqayyo isinii wajjiniin haa ta'u. Mee Oromoo dhaaba dhaaban walire kana Waaqayyo gadi dhiyaatee raawwatee toyi tokko haa godhu. Tokko haa godhu. Walitti haa deebisu. Kadhachaa turre, deebisaatii jira. Ammas walitti haa deebisu. Erga tokko dhufaa jiru an alatti hafes qixxaa'ee dhufee raawwatee tokko haa taasisu. Dhaabni 40, dhaabni 30 Oromoon barbaachisu yoo barbaachisaa ta'e wal mormee waan gaarii dhiyeessuudhaa ta'e tokkoo fi lama lama wal bira hin bareeda. Kana caala baay'isuun kun sagaleen keenya akka gara gara hidhamu, akka abbaa biyyaa hin taane, akka ijoolleen teenyas garamitti akka gortu wallaalu nu jalaa godha. Waaqayyo gara tokkotti isaan haa deebisu. Waaqayyo gara tokkotti isaan haa deebisu. Qeerroo mo'a, mo'a, adda isinii haa kennu. Diina gubbaarra haana. Durattuu nama wajjiniin buluu dandeenya. Rakkataa fuunee guddifna. Guddifannee ilma godhanna. Booji'amullee fuunee raawwannee taa kennineefi akka ilmatu goona. Sanyii facaasnaaf, maasaa kenninaaf, mana ijaarraaf, namaa wajjin buluu dandeenya. Annurratti baheen nu wajjiniin buluu barbaadu odoo hin taane, annuun tasmaamma'ee nu jalatti buluu barbaadu wajjin gara fuulduraatti sin bulla. An sinii olan bula jedhe nurraa oofu. An sinii olan bula jedhe nurraa oofu. An sinan ajaja jedhe nurraa oofu. Waaqni biyya kana abbaa biyyaa haa godhu. Tulluu kan abbaa tulluu haa godhu. Qe'ee tan abbaa qe'ee haa godhu. Finfinneen kan Oromooti. Finfinneen nama Oromoo dhaa hin ta'u jedhee nutti mormu nurraa haa dhoowwu. Didu nurraa haa'u. Nurraa haa darbu. Kan waliif gadi keessa deemtee raawwattee to'ii uummata kana balleessuudha. Qabeenyaa namaa balleessuudha. Qeerroo namsee balleessuudha. Qabeenyaa Oromoo balleessuudha. Maqaa Oromoo barreessuudha deemtu. Dura karaatti haa deebisu. Karaatti haa deebisu. Diddu nu keessaa ishii haa darbu. Diddu nu keessaa ishii haa darbu. Oromoon tokko haa ta'u. Wal haa jaalatu. Walii haa dhiisu. Walii haa araaramu. Haleele.